Raajiittiin darbaa raajiin 647 fidee barataan kun challenge hedduu yookaan immoo dhiibbaa hedduu keessadha kan inni otuma jiruudha kan inni qabxii olaanaa galmeesse. Mee haalli maatii biraa dhufanii asitti barachuu haalli jireenyaa maal fakkaata siif akkam ture? Galatooma fuuldura keessan dhaabadhee haasoo kootiif gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Ulfinni isaa Waaqayyoof haa ta'u. Itti aansuudhaan ani kutaa 1 hanga 8 kan hin baradhe godina Qellem Wallaggaa aanaa Gidaamii keessattidha. Achi kutaa 8 ministirii fudhee yeroon jedhu ministeerri barnoota Itoophiyaa outreach programii qopheessee ture. Achi ji'a 2 isaa argadhe gara Wallaggaa Yuunivarsiitiin deemee ture. Na yeroo jalqabaatiif kan inni manaa ba'ee deemee ture yeroo sanadha. Achitti mana yaaduun haadharraa fagaachuun baay'ee natti cima ture. Ndaa'uun keessa ba'eeyyuu guyyaatti faasiyaa 3 harmee kootii bilbilee boo'ee faan itti haasa'an ture. Achi ka'ee garuu jajjabaachaan dhufe gaafa ni dhumarratti ji'a 2 sana fixee manatti galee gara mana barumsaa bultii addaa dhufu garaan kutadhe jechuudha. Jaalala harmee jaalala haadhaa minaan ho'a nyaachuu waan baay'ee jira gaa haati mee yeroo dhukkuba adda addaa challenge godhee kanuma injifateeti qabxii olaanaa kana galmeessee jedhama. Maa inni mee? Kan hin jedhu namni tokko kutannoo qabaatee naani wanti kamiyyuu isa dhaabuu hin danda'u. Waaqayyoos faranjiinis nama tattaafatu gargaaraa jedhan namoonni gaafatan. Na fakkeenyaaf mana barumsaan deemaa jettee murteeffattee yoo qursii dhabde naftu beekamaadha. Anaaf akkuma kanaa jechuudha. Haa ta'u mee gara fuulduraatti egaa kaayyoodha namni kan qabu kaayyoo kanaan isin immoo qabxii guddaadha kan isin fiddanii hayyuun Oromoo qabsaan Oromoo Jeneraal Taaddasaa Birruu baradhaa baradhaa jechaadha kan ture isin immoo barnootaan akka Itoophiyaatti injifattanii qabxii olaanaadha kan isin galmeessiftan namni barate mirga isaa gaafata kanadha jechaa ture qeerroon yookaan immoo dargaggoonni keenya isa kana waan hubataniifi sadarkaa gaafachuurra sadarkaa deebii argachuurra kan ga'ame mee gara fuulduraatti maal ta'uudha caala raajii kanatti barbaaddu? Gara fuulduraatti kan hin ta'uu barbaadu quantum fiizistiidha. Fiiziksiin barachuu barbaada. Achumaan dhaamsa dhaamuu barbaadu uummata Oromoo hundumaaf jechuudha. Nuyi gadaa siistemii qabna kan dimokiraasii addunyaa kanaa dursu. Kaalaandarii qabna, poolitiksiin keenya ariifiidha, ikoonomiksiin hundumtuu ariifiidha. Kun kan hojjetame dhaloota Kiristoosiin dura gara waggaa 4000 duraati. Warri yeroo sana hojjete Oromoodha, Kuushii. Ammas kan jiru Oromoodha, Kuushii. Waggaa amma kana gidduu jira. Yoo Waaqayyo jedhee qarooma Kuushiin Oromoo Oromoo kan jechisiisu infinnadhee yaada. Karaa hundumaatiin caalee argamuu qabna. Nuyi durumaa warra caaluudha. Kanaafuu gara fuulduraattis caaluu qabnan jedha. Inni caalu maayindi seetiidha sababii ta'eef yaada kana of keessaa qabaannaan sababii nuyi milkoomneef hin jiru. Eenyummaa keenya immoo akka agarsiifnutti cimaatee hojjedhaan jedha. Haa ta'u mee nama baay'ee wiirtuu dugdaa sii ta'ee si deeggaree si cina dhaabatee kan namni itti galateeffachuu barbaaddu jira. Waaqa gaditti kan hin galateeffadhu harmee koo Aadde Saaliyaa Huseen as jirti. Addunyaa kana akkan argu sababii naaf eeyyamteef baay'een si galateeffadha. Hunda dursa. Deebi'ee immoo ani kutaa 4 ka'ee abbaan kun irraa du'ee ture. Na kutaa 4 sanaa ka'ee garuu waan tokko hin beeku. Harmeen koo iddoon abbaatu natti hin mul'atin akka mentariitti akka divaayizariitti waan hundumaa koo naa taate jechuudha. Namni gaafa abbaan qabu minaan jiru naa gaddu jechuudha. Maaliif akka isaan gaddan iyyuu utuu hin barin. Utuu waan tokko iyyuu mudaan tokko natti hin mul'atin guddistee yeroo kanaan na geesse gatii kee Waaqayyo siif haa baasuun jedha.